Ergamaa kiyya kootuti ergamiitii dhaqii ariifadhu adeemiti mucicha dogongorsiisitii abdii kutachiisitii gara kiyyatti akka inni deebi'u godhi. Waaqni kee eessaree yoom kadhata kee siif dhaga'e? Eessaree Waaqni kee yoom gaaffii kee siif deebise? jechuudhaan abdii kutachiisuudhaan gara kiyyatti akka deebistu si ajajeeraa dafiirtii ariitiidhaan raawwadhu. Sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Sagalichi ofii isaa Waaqayyo ture. Inni kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture. Wanti hundinuus isumaan ta'e. Waan ta'e keessaa isa malee kan ta'e tokko illee hin jiru. Jireenyi isa keessa ture. Jireenyichis ifa namootaa ture. Ifichi dukkana keessatti in ibsa, dukkanichi immoo isa bira ga'uu hin danda'u jedha Macaafni Yohaannis boqonnaan 1 lakkoofsi 1. Ameen. Qaalummaan mayyit gara Waaqeetti mootuwaat guyyaa tokko gaaffin kee siif hin deebinu. Guyyaa tokko kadhanni keetis hin dhaga'amu. Kanaa mannaa dhiisuu sii wayyu. Waaqichuma dhiisuu sii wayyu. Isuma dhiistee deemuu sii wayyu. Homaa kadhanni kee hin dhaga'amu. Homaa gaaffin kee tokkollee hin deebi'u. Kanaa mannaa dhiisii deemi. Waaqichuma waaqessuu dhiisi. Waaqichumaaf sagaduu dhiisi. Dhiisi. Dhiisi dhuguma siin jedha dhiisi. Dhiisi. Merre kakuun koo maaf hin raawwatu? Waa malee na jalaa dhowwattu. Narra dheerate gooftaa gaddi koo boo'ichaan darbee maaloo barri koo naaf ta'i furii koo. Ijji koo bu'a ba'aan koo Yesuus yoom narraa bu'a achiin ilaalaa dhookataan argaa naaf ta'i baddaa. Kanaa mannaa waaqessuudhuma isaa yoo itti dhiiste wayyu. Kadhanni kee siif hin dhaga'amu. Gaaffiin keetis hin deebi'u. Kanaa mannaa charchiidhuma dhaquu yoo dhiiste wayyu. Iddoodhuma sagada keessanii yoo dhaquu dhiiste sii wayyu. Kanaa mannaa dhiisi obbo. Maali Waaqni kee gaaffii kee homaa sii hin deebisu. Kadhata keetis homaa sii hin dhageenyu. Guyyaa tokko siif hin deebisne. Ormaaf gaaffii isaanii hin deebisne. Ormaaf kadhata isaanii hin dhaga'amu. Siif garuu guyyaa tokko gaaffii kee siif hin deebisne. Dhiisi kanaa mannaa. Dhiisi. Dhiisuu sii wayya dhiisi. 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 Ariifadhuutii adeemitii rakkoo kadhanni isaa dhaga'amuu dideef, rakkoo gaaffi isaa deebi'uu dideef, rakkina kan qabu isa waan ta'eef iyyuu ariifadhuu adeemitii isa hubachiisi dhaqiitii. Yaa Waaqayyo, halkanii guyyaa sittan bu'a, ganamaaf galgala uma sitti watwaadha. Guyyaa tokkoof garuu gaaffi koo hin deebisin. Midhaaniif bishaan dagadhee, foon koo dadhabsiisee, gad of deebisee, Guyyaa baay'een si kadhadhe. Garuu al tokkoof gaaffii kiyya hin deebisne. Gaaffiin kiyya inni bara dheeraa maaliif hin deebi'u dide? Kadhanni kiyyas maaliif hin dhaga'amuu dide? Maalan balleessee anutti yaa Waaqayyo? Maal ta'a gaaffii koo yoo naaf deebise? Kadhata kiyyas yoo naaf dhageesse maal rakkoo qaba yaa Yesuus? Maal waanuma tokko beekuma tokkoof gaaffii kiyya naaf deebise. Maaloo kadhata kiyya naaf dhaga'i. Ormaa foon deebiste yaa gooftaa. Anaaf garuu maa garaa natti jabaatte? Edaati garaa jabeessa. Edaati akka namaati. Maal taaree kadhata kiyya yoo naaf dhageesse, gaabbii kiyyas yoo naaf deebiste yaa Yesuus, maal rakkoo qaba? Maal yoo naaf deebiste anis namadha yaa gooftaa. Moo atis akka namaa garaa natti jabaachuuf? Maal ta'a kadhata kee yoo naaf deebiste? Yaa Waaqayyo, maaliif kadhanni kiyyas kan dhaga'amuu dide? Gaaffiin kiyyas inni ture maaliif laata yaa Yesuus? Mee maal fala? Nagaan addaan hin cinne wal guurratee mana kee taanaan, yaa obboleessa koo maal taate? Maaliif Waaqayyoon komatta? Maal rakkinni kee? Maal taate mee? Gaaffii maaliif qabda? Kadhata kiyyatu dhaga'amuu dide. Gaaffii kiyya deebi'uu dide. Kanaaf inni nani Waaqayyoon komadhe. Kanaaf inni nani gara Waaqayyootti bu'aa jiru. Kanaafidha. Yaa obboleessa koo hin dogongoriin. Waaqayyo kadhata kee hin dhaga'a. Waaqayyo gaaffii kee hin deebisa. Innoo Waaqayyoodha akka namaa miti. Isaatti dubbatte. Isaatti yaaddu. Hunduma isaa hin beekanni. Inni Waaqayyo waan ta'eef akka namaa miti. Kadhanni kee kan dhaga'amuu dideef, gaaffiin keetis kan deebi'uu dideef, ijaa cubbuu keetiitiif yaa ilma koo, ijaa jal'ina keetiitiif kadhanni kee kan dhaga'amuu dide, ijaa cubbuu keetiitiif gaaffiin kee kan deebi'uu dide. Kanaafidha yaa obboleessa koo, Waaqayyo akka namaa miti. Isaati gaafatte siif hin deebisa. Isaati kadhatte siif hin kenna. Utooti nama qajeelaa taate, utooti nama gaarii taate, utooti karaa sirrii irra jiraatte, utuu ati hin dubbatin isa garaa kee keessatti yaadde ofii isaa beekee itti siif guuta. Inni Waaqayyo waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ija yakka keetiitiif, ijaa cubbuu keetiif kadhanni kee kan deebi'u dide yaa obboleessa koo. Kadhadhaa hin argattu erga jedhe akkamitti kadhannee isa harkaa dhabna ree? Barbaadaa hin argattu erga nun jedhe akkamitti barbaadnee isa dhabna ree? Kanaaf Waaqayyo isaati gaafatte siif hin deebisa. Isaati kadhattes siif hin kenna. Inni Waaqayyoodha, Waaqa arjaadha, Waaqa gara laafessaadha, yoomiyyuu qulqulluudha. Innoo akka namaa miti, innoo akka dhala namaa miti. Waaqayyo waan ta'eef jechuudha. Inni Waaqayyoodha, Waaqayyo qulqulluudha. Wanti hundumtus isa harka jira. Sassanni mana isaa hin jiru. Warra isa waammatan, warra isa amanatan inni itti dhiyoo jira. Yoomiyyuu irraa fagaatu. Rakkina isaanii hundumayyuu irraa hin dabarsa. Kadhata isaanis hin dhaga'a, gaaffii isaanis hin deebisa. Inni Waaqayyoodha. Dhuguma Waaqayyo qulqulluudha. Amma bareera yaa Gooftaa. Balleessaan kan kooti eda. Ijaa cubbuudhuma kiyyaaf. Ijaa jal'ina kiyyaafidha. Kadhanni kiyya kan dhaga'amuu dide. Gaaffiin kiyyas kan deebi'uu dide. Edaa kanaafi yaa Yesuus. Kanaafi eda amma bareera ijuma jal'ina kiyyaafi. Utuu nani waan gaarii godhee raadhe. Utuu nani daandii sirriirra jiraadhe. Utuu nani nama qajeelaa ta'e. Utuu nani hin dubbatin isan garaa kiyya keessatti yaade ati waan beektuuf dursitee naaf raawwatta turte. Dursitee naaf guutta turte. Garuu ijaa jal'ina kiyyaatiin kadhanni kiyya kan dhaga'amuu dide. Yaa Yesuus ati dhiifama naa godhi. Dhugaadhaati yoomiyyuu hin komatamtu edaa. Anumatuun daandii jal'inarra fiigee daandii cubbuurra fiigee si komata malee utuu nani nama qajeelaa ta'e yaa Waaqayyo naaf guutta turte. Ati hin komatamtu. Ati yoomiyyuu qulqulluudha. Waaqa arjaadha. Waaqa gara laafessaadha. Kanaafiyyuu yaa Waaqayyo utuu hin beekinee nan si komadhe dhiifama naaf godhi. Ijaa wallaalummaa kiyyaatiifidha yaa Waaqayyo inni nan si komadhe. Kanaafidha malee ati gaaffii namaa namaaf hin deebise. Kadhata namaa namaaf hin dhageessa. Ati dhuguma Waaqayyoodha. Kanaafiyyuu ati dhiifama naaf godhi. Bira naaf darbi. Anis daandii kiyya nan sirreeffadha. Karaa qulqullaa'arra nan deema. Daandii qajeelarra nan deema. Isaan booda waan na barbaachisu sin gaafadha. Atis itti naaf guutta. Kanaafiyyuu yaa Waaqayyo dhiifama naaf godhi. Ati yoomiyyuu hin komatamtu qulqulluudhas. Galanni bara baraan teessoo kee irratti siif haa ta'u. Ameen.